tibba darbe guutum oduun Ayatollah Khaameeneey eessa jira jedhum miidiyaalee warra dhiyaam dhiphisaa tureem isaan akka waan inni sodaateem lafa jala dhokateettiim gabaasaa kan turan yoo ta'u xiyyaarri basaasaa fi saatalaayitiin Ameerikaa isa barbaachaam samiirraam jooraa turan garuu akkuma tasaam namichiim addunyaan dhokateeraam jechuu yaaddisuun ifattiim lafa hin yaadamneem iddoo eegamu walitti mul'ateem mul'achuu qofa mitiim kuniim ergaa waraanaatiim yeroo Tiraamp filannoo hundi teessoorra jiraam jechuun dhaadatuum Khaameeneen holqa jalaa ba'uun ifa aduu keessa dhaabbateem qabrii hoogganaa warraaqsaa duraanii Imaam Khomeenii biratti argamuun isaam diinaaf ergaa gaddisiisaa fi firaafaammoom onnee kan jabeessuudhaam ergaan isaam nuti ijoollee warraaqsaatiin xiyyaara keessanii sodaannuum du'as hin sodaannu jechuudhaam Khaameeneen akeekkachiisa jabaam Ameerikaaf dabarsee jiraam bal'ina isaam qabannee jirraam addunyaan yeroo ammaa kanaam Iraan waraanaaf akkamitti qophaa'aa jirtiim jechuun osoom gaafachaa jirtuum Iraan keessaa deebii kanaan duraam addunyaan argiteen beekneem mul'atee jiraam deebii qawwee mitiim deebii misaayilaas mitiim kun ergaa du'aam bifa kanaan duraam hin baratamneen Waashingitanitti ergamedhaam dhungabaasaam miidiyaalee Iraan irraa beem akka mirkaneessuttiim Iraan bo'oo awwaalchaam kumaatamaan lakkaaman qopheessuun ishee beekamee jiraam garuu awwaalchi kun uummata biyyaaf mitiim awwaalchi kun loltoota Ameerikaa waraana kanaan dhufanii du'aniif kan qophaa'edhaam Iraan maaliif qabrii loltoota Ameerikaaf qopheessiteem bal'inaan ni dhageessuun bariin waggaaraam 2026 hariiroo waraana Raashiyaa fi Iraan gidduu jiruuf boqonnaa haaraam sina qabeessa ta'e fidee dhufee jiraam baasonni baatii amajjirraa maddan kan mirkaneessaniitiim Raashiyaan bineensaa qilleensaa kan ta'eem helikooптara waraanaam ammayyawaam Mi-28NE kan maqaa masoom Havook jedhuun beekamuun garaam Iraanitti fe'uu eegaltee jirtiim samiin Iraan torbanoota darban keessaam humnaan guutamee tureem gama kaaniin qilleensi siyaasaam ba'aa giddu galeessaam da'oo haaraam ijaarrachuu fi hidiyyaam jijjiirrachuu irratti xiyyeeffachaa dhufee jiraam oduun gurguddaan dhiyeenya kanaam dhaga'amaa jirus ijaarsa tokkummaa sadan kan Turkii, Saudi Arabiyaa fi Paakistaan gidduutti uumamuuf deemudhaam ministeerri oomisha waraanaa Paakistaan wixineen waliigaltee ittisaa biyyoota sadan gidduu jiruum qophaa'uusaam ifatti labsuun isaam dhimma kanaam sadarkaa oduurraam gara dhugaattiim ceesisee jiraam iccitiiwwan kanneen haga xumuraatti yoo nu faana turtan ni dhageessuum qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenyaam yeroo maraatiim yooyaam ashama harka fuuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaam kun Oromia 24 Newsdhaam kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf laayik share gochuun waliif qooduun dagatinaam hanga xumuraam qophii keenyaatiim turtii gaariim addunyaan yeroo ammaa kanaam afuura qabatteem ija ishee Teheraan irra keessee jirtiim Waashingtan dooniiwwan waraanaa ishee gurguddoom gara bishaanitti erguun amma dhumni keessan ga'ee jiraam hooggansi Iraan sodaateem holqa jala galeeraam jechuun yeroo of gowwomsaa jirtuutiim wanti tasa ta'e tokkoom herrega diinaa hundaam haqee jiraam torbee darbee guutuum oduun Ayatollah Khaameeneey eessa jira jedhuun miidiyaalee warra dhiyaam dhiphisaa tureem isaan akka waan inni sodaateem lafa jala dhokateettiim gabaasaa kan turan xiyyaarri basaasaa fi saatalaayitiin Ameerikaa isa barbaachaam samiirra jooraa turan garuu akkuma tasaam namichiim addunyaan dhokateeraam jechuun yaaddisuun ifatti lafa hin yaadamneem iddoo eegamu walitti mul'ateem kun mul'achuu qofa mitiim kun ergaa waraanaatiim yeroo Tiraampiim filannoon hundiim teessoorra jiraam jechuun dhaadatuum Khaameeneen holqa jalaa ba'uun ifa aduu keessa dhaabbateem qabriim hoogganaa warraaqsaa duraanii Imaam Khomeenii biratti argamuun isaam diinaaf ergaa gaddisiisaa fi firaafaammoom onnee kan jabeessuudhaam kun nuti ijoollee warraaqsaatiin xiyyaara keessaniin sodaannuum du'as hin sodaannu jechuudhaam yeroo inni uummata isaa kumaatamaan lakkaamuum gidduu dhaabbatee dubbatuum sagaleen isaam akka kanaan duraam laafaa hin turreem Ameerikaan yoo waraana nutti banteem waraanni sun nurratti hin dhaabbatu jedhaam kuniim jecha balaafamaadhaam Khaameeneen waan tokkoom hubachiisee jiraam
yoo Waashingtan bakka murtaa'e qofaam rukunnee deebinaam jettee yaaddeem dogoggora seenaa hojjettee jirti. Waraanni kun daangaa Iraan qofa osoo hin taane naannoo baha giddu galeessaa guutuu kan bobeessu regional war kan ta'udha. Kana jechuun yoo Tiraan rukutamteem Tel Aviv dabalateem uffataalee Ameerikaa kan biyyoota Arabaa keessa jiranii fi dooniiwwan bishaan irra jiran hundiim ibidda kana jalaam hin ba'an jechuudha. Kuma beekamu yeroo ammaa kanaam Tiraamp humna waraanaa dabalataan gara naannichaatti uree jira. Garuu Tiraan keessaa sodaan hin mul'atu. Inumaayyuu Khaameeneen yeroo dubbatu wanti isaan waraana jedhanii nutti dhaadatan kun haaraa miti. Waggoota 47 waraana kana keessa turre ammas ni injifanna jedhee ummata isaam kan ayyaana warraaqsa Islaamaa kabajuuf beef onnee kennee jira. Dhimmi kun Khaameenee qofa irratti nafne. Pireezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyan sarara diimaa isa dhumaa sararee jira. Oduun Ameerikaa hooggansaam olaanaa Khaameenee ajjeesuuf karoorfatti jedhu yeroo dhaga'ame Pezeshkiyan afaan guutuun deebisee hooggansa keenya tuquun waraana guutuu labsuudha. Kuni akeekkachiisa salphaa miti. Iraan hooggansa ishee tuquu jechuun uummata miiliyoonaan lakkaa'amu tuquu akka ta'ee fi tarkaanfiin akkasii deebii balaafamaa ta'e akka fidu akeekkachiisti. Amma gaaffiin jiru Tiraampiif hooggantoonni Peentaagoon namichaam holqa jala jiraam jedhanii yaadan garuu kanarraam ifatti qabrii Khomeenii irratti dhaabbatee isaanitti lallabaa jiru kanaam dhuguma waraanaan ni tuqumoom onneen isaanii ni roommaam kan jedhudha. Iraan nuti hin jalqabnu garuu yoo tuqamne dhumni isaam harka keenya jira jettee jirti. Yeroo qilleensi waraanaa bobbisu kanaam wanti ifatee tokko jira. Iraan jilbeenfachuu caalaam boba'uu filattee jirti. Addunyaan har'aam ulaa daldalaa ishee irratti dhiphattee jirti. Sarara dinagdee addunyaa kan ta'e ulaan Hormuz gara balbala jannataa osoo hin taane gara balbala ibiddaa bishaan irratti jijjiiramaa jira. Dhipheen waraanaam inni dhumaa bishaan kana irratti rukutamuuf deema. Yeroo Waashingtan bishaan kanaam nagaan irra qaxxaamuruun mirgadha jettee dhaadattu Tiraan garuu ulaa kana irratti live fire yookaan dhukaasa dhugaa labsitee jirti. Hormuz bishaan salphaa miti. Inni sarara dhiigaa addunyaati. Guyyaa guyyaatti boba'aan addunyaan itti fayyadamtu harki 20 sarara kanaan qaxxaamura. Kana jechuun yoo ulaan kun guyyaa tokkoof cufamee gatiin boba'aa $70 irraa gara $150tti tarkaanfata. Ameerikaan kana sirriitti beekti. Iraanis kanaam akka meeshaa nuukileeraa bishaan irratti qabattee jirti. Iraan kanaan dura shaakala waraanaa ni goona jetti. Har'a garuu tarkaanfii biraa fudhattee jirti. Komaandariin waraanaa Iraan Amir Hatamiin meeshaa diinaarii faasisu tokko saaxilee jira. Diroonii 1,000 isaan kun diroonii dilee miti. Isaan kun laafaatti kan barrisan adarii kan jeeqanii fi dooniiwwan waraanaa gurguddoo Ameerikaa bishaan irra jiran taargeetii godhatanii kan irratti dhoosanidha. Hatamiin afaan guuteem meeshaaleen kun diinaam ijaam nutti babaasutti deebii lafee caccabsuu kennuuf qophiidha jedhee jira. Ameerikaan gama isheetiin akeekkachiisa xumuraam dabarsitee jirti. Iraan bishaan idil addunyaa irratti shaakala gochuuf mirga qabdi. Garuu yoo dooniiwwan keenyaam yookaan michoota keenya sodaachistee tarkaanfii gaddisiisaa fudhannaam jechuun aadatti. Garuu iccitiin dubbii kanaam muddama qabaam. Sababiin isaam Hormuz bakkaam dhiphaatee iddoo dooniiwwan gurguddoon ittiin kiyyootti galfamanidha. Seenaan waraanaam dooniiwwan boba'aa bara 1980 keessatti teessuun har'a deebi'ee dhufee jira. Yeroo sana Iraan bishaan guutuu cufuu hin dandeenye ta'us bishaan sana marsuun dooniiwwan daldalaa hundaam kiyyootti galchitee turte. Har'a garuu Iraan ishee bara 1980 miti. Isheen amma sibiila sadeen Raashiyaa fi Chaayinaa waliin jirti. Kanaan giddu galeessaam waraana Iraan kan ture Hussein Salaamiin erga wareegamee booda yaadannoo isaa irratti akka dubbatametti dooniiwwan saffisaa guddaa qaban kanneen misaayilaa fageenya kiiloomeetira 10 daqiiqaa 3 keessatti rukutan bishaan kana irratti dabalamuun isaanii gabaafamee jira. Ameerikaan yoonuu irratti dhiibbaa gootite dooniiwwan ishee deeggaran bishaan keenyarraa nagaan hin deeman kan jedhu akeekkachiisaa Teeraanidha. Amma qubni hundi furtuu meeshaa dhukaasaa irra jira. Yoo dogoggoraan dhukaasni tokko uumame balballee biddaanii banama. Yoo ulaan Hormuz guyyaa muraasaaf cufame daldalli Chaayinaa, Indiyaa fi Awurooppaa ni dhaabbata. Kun waraana meeshaa qofa miti. Kun waraana sarara addunyaa kukkutuudha. Khaameeneen dubbiin isaa gabaabaadha. Qunnamtii boba'aa addunyaa kukkutuuf meeshaan keenya quba keenya irra jira.
Addunyaan yeroo ammaa kana Iraan waraanaaf akkamitti qophaa'aa jirti jettee osoo gaafattu Tiraan keessaa deebiin kanaan dura addunyaan argitee hin beekne tokko dhufee jira. Kuni deebii qawwee miti, deebii misaayilaas miti. Kun ergaa du'aa bifa kanaan dura hin baratamneen Waashingitanitti ergamedha. Oduun gabaasaan miidiyaalee Iraan Maar Niwus irraa ba'e akka mirkaneessutti dhaabbanni Jeettii Haaraa kan awwaalcha magaalaa Teheraan bulchu akka awwaalcha addaa bo'oo 1000 lakkaa'aman qopheessuu isaa beeksisee jira. Garuu awwaalchi kun uummata biyyaaf miti. Awwaalchi kun loltoota Ameerikaa waraana kanaan dhufanii du'aniif kan qophaa'edha. Meeyyaadam waraanni osoo hin jalqabiin Iraan bakka reeffa loltoota keessanii itti gannu qopheessineerra jechuun diina isheef beeksisaa jirti. Kuni qophii tarsiimoo sadarkaa dhumaati. Dhaabbanni kun kanaan dura balaa uumamaa fi dhibeewwan daddarboodhaaf qophaa'us seenaa isaa keessatti loltoota biyya alaa awwaaluuf akka qophaa'e labsameen beeku. Akkuma gabaasni kun ibsutti awwaalchi kun qarqara magaalaa Teheraanitti kan argamu yoo ta'u awwaalchi 1000 lakkaa'aman loltoota Ameerikaa siinaariyoowwan garaagaraan du'aniif qophaa'anii jiru. Kun Ameerikaadhaaf ergaa gabaabaa fi qaxxaamuraa qaba. Yoo dhufsan reeffa keessan malee isin hin deebisnu. Miidiyaaleen lixaa ergaa kanaan baay'ee rifatanii jiru. Kun tarkaanfii kanaan dura hin argamne jedhamee waamamaa jira. Yeroo Tiraampiif hooggantoonni Peentaagoon Iraan ni jilbeenfatti jedhanii yaadanitti Iraan garuu doonii keessan dhiisaatii sanduuqa reeffaa keessan qopheeffadhaa jettee itti lallabaa jirti. Dhaabbanni Jeettii Haaraa awwaalcha guddicha biyyattii qofa osoo hin taane mallattoo warraaqsaati. Har'a mallattoon kun gara boolla diinaatti jijjiiramuun isaa onnee uummata Iraan akka jabaatu gochuun sammuu loltoota Ameerikaa keessatti immoo sodaa guddisee uumee jira. Siyaasni addunyaa amma bakka raajii geessee jirti. Guyyaan Live Fire ulaa Hormuz irratti jalqabuuf deemu guyyaa boollee awwaalchaa loltoota Ameerikaaf Teheraanitti banamu waliin wal qabatee jira. Amma gaaffiin guddaan addunyaa raasaa jiru tokko qofa. Ameerikaan dhugumanii dhufti laata? Tiraamp dooniiwwan isaa gurguddoo bishaan irratti faffacaasee Iraan ni jilbeenfatti jedhee dhaadata. Garuu biyyi loltoota diinaa ishee osoo hin dhukaasin dura akka awwaalchaa qopheessiteef kun dhuguma sodaattee harka kennatti jedhanii yaaduun gowwummaadha. Ameerikaa yoo dhufte ulaa Hormuz isa sadeen sibiilaa yookaan Iraan, Raashiyaa fi Chaayinaan eegamu sana keessatti maaltu ishee eeggata? Dooniiwwan ishee Abrahaam Lincoln jedhaman galaana keessatti liqimsamu moo loltoonni ishee awwaalchaa qarqara Teheraan isaan eeggataa jiru sana keessatti gatamu? Addunyaan gurra ishee qabattee eegaa jirti. Sababiin isaa yoo Ameerikaan tarkaanfii dogoggoraa fudhatte balballee ibiddaa bishaan irratti banamu sun deebii hin qabu. Gaaffiin jiru Ameerikaan dhugumanii dhufti moo akkuma kanaan dura waca qofaan daldala addunyaa jeeqaafti? Iraan garuu deebii ishee xumurtee jirti. Itti qophiidha. Isinoo du'aaf qophiidha. Bariin waggaaraa bara 2026 hariiroo waraana Raashiyaa fi Iraan gidduu jiruuf boqonnaa haaraa seena qabeessa ta'e fidee dhufee jira. Gabaasaaleen baatii amajjirraa maddan akka mirkaneessanitti Raashiyaan bineensa qilleensaa kan ta'e heelikooptara waraanaa ammayyaawaa Mi-28NE maqaa masoo Havoc jedhuun beekamu gara Iraanitti fe'uu eegaltee jirti. Samiin Iraan torbanoota darban keessaa humnaan guutamee oolee. Xiyyaaronni fe'umsaa gurguddoo Raashiyaa gosa IL-76 fi IL-96 ta'an walirraa osoo hin cinneem gara Teheraanitti qajeeluun isaanii meeshaalee waraanaa gurguddoo kana tarii bifa gargar hiikameen geejjibsiisuuf tattaaffii godhamaa jiru akka ta'e ragaan ni mul'isa. Kunis waliigaltee waraanaa guddaa ji'oottan muraasa dura sadaasa 2023 keessaa ministeerri ittisaa Iraan xiyyaarota Su-35 fi heelikoopteroota kana ofitti makachuuf mallatteessisanaati. Marsaan jalqabaa kun heelikoopteroota 3 hanga 6 kan of keessaa qabu yoo ta'u tilmaamni gatii isaanii qofti $120 miliyoona hanga $132 gidduutti argama. Kunis ragaalee suuraa miidiyaa hawaasaa irratti facaaniin deeggaramee jira. Kan adamsituu halkanii jedhamuun beekamtu Mi-28NE kun diinaam halkan dukkanas ta'e guyyaa saafam haala qilleensa ulfaataa keessatti adamsuuf kan uumamtedha. Teeknooloojii fi meeshaan isheen hidhattee diina lafarra jiruuf keessattuu taankotaa fi konkolaattota sibiilaan uffifaman sanaaf dhugumatti ibidda lafarraati. Humna ishee yoo ilaallu afaan ishee irraa qawwee otomaatikii
MM-30 gosaam 2A42 ofirraa qabduun diinanga kiiloomeetira 4 argituun daara gochuu dandeessim. Garuu humni ishee asirratti dhaabbatuun ilkaan ishee jalaan immoo misaayilotaam ataakaa yookaan kaarizeentaamaa jedhaman kan fageenya kiiloomeetira 8 irratti taankii diinaa uranii seenan baattiin. Kana malees yoo diinni samiiraanitti dhufeen misaayila qilleensarraa gara qilleensaatti darbatamuun ofirraa qolachuuf humna guutuu qabdi. Saffisa ishee sa'aatiitti kiiloomeetira 300 qilleensa keessa barrisuun akka waraanaa geessee daftee miliquu kan dandeessu yoo ta'u, sibiila jabaam qaama ishee irra jiruun ammoo dhukaasa diinaa dandamatti deebii kennuuf dandeettii olaanaa qabdi. Raadarri ishee ammayyaawaa fi kaameraan ho'aa qaama dubbisu immoo diina dhokatee jiru ija kottee ishee kanatti akka mul'atu taasisa. Walumaa galatti Havook kun amma harka Iraan galuun ishee madaallii humna waraanaa lafoo naannichaa keessatti jijjiirama guddaa kan fiduu fi dandeettii weeraraa Iraan sadarkaa olaanaatti kan ceesisudha. Baatii Amajjii 2026 keessa qilleensi siyaasaa ba'aa giddu galeessaa da'oo haaraa ijaarrachuu fi hiriyaa jijjiirrachuu irratti xiyyeeffachaa dhufee jira. Oduun gurguddaan dhiyeenya kanaan dhaga'amaa jirus ijaarsa tokkummaa sadan kan Turkii, Saudi Arabiyaa fi Paakistaan gidduutti uumamuuf deemudha. Oduun kun lafaa kee kan dhufe miti. Ministeerri oomishaa waraanaa Paakistaan Iccitii waliigaltee ittisaa biyyoota sadan gidduu jiru qophaa'uusaa ifatti labsuun isaa dhimma kana sadarkaa oduurraa gara dhugaatti ceesisee jira. Bu'uurri sochiin kun irraa ka'e walamantaa dhabuu fi sodaa nageenyaa naannichaa keessatti dhalate irraati. Bara 2025 keessa Saudi Arabiyaa fi Paakistaan waliigaltee ittisaa mallatteessanii turan. Tarkaanfiin sunis kan fudhatame bara 2019tti dhaabbileen boba'aa Saudii haleelamanii fi bara 2025 keessa Israa'el Qatar irratti haleellaa raawwattee booda deeggarsa Ameerikaa daangaa qabaachuu isaa fi hirkattummaa Waashingiten qofa irratti hundaa'uun balaa ta'uusaa hubachuurraa kan maddedha. Amma Turkiin gara geengoo kanaatti makamuun ishee madaallii humnaa naannichaa daran kan jijjiirudha. Turkiin muuxannoo waraanaa neetoo waliin qabduu fi dandeettii ijaarsa doonii waraanaa isheen beekamtuu qabattee dhufuu dandeessi. Gamasii Paakistaan humna waraanaa guddaa fi muuxannoo qabdi. Saudi Arabiyaan immoo humna maallaqaa fi mul'ataa viijinii 2030 kan oomisha waraanaa biyya keessatti guddisuu jedhuun qabattee dhuftee jirti. Gamtaan kun biyyoota teeknooloojii qabanii fi biyyoota maallaqa qaban walitti fiduun humna waraanaa of danda'u uumuuf carraa guddaa bana. Keessattuu Saudi Arabiyaan kanaan dura meeshaa waraanaa guutummaatti alaa bitachaa turte. Amma garuu dhaabbata akka Saamii jedhamu hundeeffachuun asaasaa konkolaattota waraanaa fi diroonii oomishuu irratti tarkaanfii guddaa eegaltee jirti. Haa ta'u malee oomishaaleen walxaxaa akka mootora xiyyaaraa fa'aa irratti ammallee hirkattummaan jiraatus tumsi Turkii waliin godhamu qaawwa kana duuchuu danda'a. Gama biraatiin xiinxaltoonni siyaasaa dhimma kana akka ergaa siyaasaatti ilaaluun kunis Turkiin neetoo keessaa ba'uuf osoo hin taane tarsiimoo Ameerikaa faris jedhuun Waashingiten hordofaa jirtu sanaaf deebii kennuufi. Turkiin filannoo biraa qabaachuun ishee neetoo keessatti dhiibbaa uumuu fi hirkattummaa ishee hir'isuuf ishee gargaara. Akkasumas hariiroon Ankaraa fi Riyaad bara 2022 booda bayyanachaa dhufuun isaa fi dhimmoota akka Siiriyaa fi Gazaa irratti ejjennoo wal fakkaataa qabaachuun isaanii bu'uura cimaa tumsa kanaaf uumee jira. Walumaa galatti sochiin kun tarsiimoo bal'aa biyyoonni naannichaa keessattuu Turkiin hirkattummaa lixaa qofaam jala taa'uu diduun karaa baastee karaa lixaa carraa jiruu fayyadamuun madaallii humnaa eeguu fi faayidaa biyyaalessaa ishee itti kabachiifattu ta'uusaa agarsiisa. Kunis siyaasa addunyaa kan walxaxaa ta'e keessatti of danda'ummaa ishee mirkaneeffachuuf tarkaanfii murteessaadha. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatoomaa.